Akkam nagaa jirtu hundi keessan biyyi keessas biyya alaas kan jiraattan bakka jirtanitti nageenyi keessan sinif haa baay'atu. Viidiyoo kana keessatti immoo qubee dachaa baranna. Qubee dachaa kan jennu qubeen gosa lama yeroo walitti dhufee akka sagalee akka qubee tokkotti yeroo dubbifamu qubee dachaa jenna. Afaan Oromoo keessatti qubee dachaa torbatu jiru. Isaan kana hin barannaa jechuudha. Afaan Oromoo keessatti qubee dachaa torbatu jiru. Torbaan isaanii hin barannaa jechuudha. Torba. Inni jalqabaa kuni chaa jedhama. Chaa. Kun dhaa jedhama. Dhaa. Shittiin kun immoo nyaa jedhamti. Nyaa. Kun paa jedhama. Phaa. Phaa. Kun shaa. Shaa. Kun tsaa jedhamti. Tsaa. Kun zhaa jedhama. Zhaa. Zhaa. Amma isaan kun jechuudha hundi isaanii qubee dachaa qubee gurguddaadhaan barreeffamanii kan isaan jiran hundi isaanii jechuudha. Kun chaan, phaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa, zhaa. Hundi isaanii qubee gurguddaadhaan kan isaan barraa'anii jiranii. Warri gadii kun immoo hundi isaanii qubee xixiqqaadhaan kan isaan barraa'anii jiran. Qubee dachaa ta'anii qubee xixiqqaadhaan kan isaan barraa'anii jiranii. Chaa jenna. Shittiin kun dhaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa, zhaa. Kanaaf garaagarummaan isaanii qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaadhaan kan isaan barreeffamanii jiran jechuudha. Waan tokko fakkeenyaaf maqaa namaa, dhaabaa, shaashamannee, maqaa biyyaas ta'uu danda'a. Wantoota garaagaraa yeroo barreessinu jechuudha. Jalqaba irratti qubee gurguddaadhaan jalqabuu qabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf dhaabaa jennee yeroo barreessinu dhaabaa kana fayyadamnaa jechuudha. Qubee guddaa daan kun jechuudha. Daan qubee guddaa ta'uu qabdi. Achi kaan garuu qubee xiqqaa taati jechuudha. Qubee xiqqaa taati haan qubee xiqqaa. Kanaaf faayidaan isaanii waan tokko barreessuu yeroo jalqabnu qubee guddaadhaan jalqabnaa jechuudha. Yeroo barreessinu qubittiin isheen jalqabaa qubee guddaa ta'uu qabdi jechuudha. Qubeen xixiqqaa kun immoo qubee guddaa taananii kan isaan barreeffaman jechuudha. Qubee xixiqqaa jalqaba qubee guddaadhaan jalqabnee achi qubee xixiqqaadhaan itti aansinee barreessinaa jechuudha. Fakkeenyaaf chaappaa Ingiliffaan stamp isa jennu kana jechuudha. Stamp Amaariffaan immoo maayitama jedhama. Maayitama chaappaa yeroo barreessinu caan kunii qubee guddaa ta'uu qabdi jechuudha. Caan qubee guddaa ta'uu qabdi caan. Fakkeenyaaf as dhuftanii dhadhaa yeroo barreessitan daan isheen jalqabaa qubittiin jalqabaa daan jechuudha. Qubee guddaadhaan barreeffamuu qabdi malee qubee xiqqaa ta'uu hin qabdu jechuudha. Qubee guddaadhaan jalqabna daan qubee guddaa taati jechuudha. Dhaa jennee barreessina. Kanaaf dhadhaa yeroo jennu daan qubee guddaa ta'uu qabdi jechuudha. Dhadhaa yeroo jennu daan qubee guddaadha achi qubee xixiqqaadhaan itti fufnee barreessina. Immoo nyaa fakkeenyaaf nyaata yeroo jennu nyaata naan qubee guddaadhaan ta'uu qabdi. Naa qubee guddaa barreessine achi qubee xixiqqaadhaan taansinaa jechuudha. Kanaaf nyaa yeroo jennu nyaata naan qubee guddaadhaan ta'uu qabdi achi qubee xixiqqaadhaan itti fufnaa jechuudha. Phaa fakkeenyaaf kuruphee yeroo jennu kuruphee kophee waan akkasii yeroo barreessinu phaan qubeen isheen jalqabaa qubee guddaa ta'uu qabdi jechuudha. Achi qubee xixiqqaadhaan taansinee barreessinaa jechuudha. Kan qubee guddaa ta'uu qabu shittii jalqabaa kan phaa malee haan qubee xiqqaadhaan barreeffamti jechuudha. Kuruphee kophee yeroo jennu kun immoo shaa fakkeenyaaf shaashamannee yeroo jennu shaashamannee yeroo jennu saan kunii qubee guddaadhaan barreeffamuu qabdi jechuudha. Qubittiin isheen jalqabaa qubee guddaadhaan barreeffamuu qabdi jechuudha. Kun immoo tsaa fakkeenyaaf tsiyoon maqaa namaa yeroo barreessinu isheen kun qubee ergisaa jedhamti. Afaan Oromoon afaan kan biraa irraa ergifatee kan fayyadamaa jiru tsaa jenna. Fakkeenyaaf maqaa namaa tsiyoon yeroo barreessinu taan kunii qubee guddaa ta'uu qabdi jechuudha. Qubee guddaa ta'uu qabdi. Kun immoo zhaa fakkeenyaaf televiizhin yeroo jennu zhaa kana fayyadamna. Zhaanis qubee ergisaadha jechuudha. Qubee ergisaadha. Tsaa zhaa isaan kun qubee ergisaa jedhamu. Afaan kan biraa irraa afaan Oromoon kan ergifatee itti fayyadamaa jiru jechuudha. Kanaaf garaagarummaan isaanii kana. Isaan kunii qubee xixiqqaadha jenne hunda isaanii jechuudha. Isaan kuni
qubee xixiqqaadha. Warri olii kun isaan kun garuu hundi isaanii qubee gurguddaadhaan kan isaan barreeffamanii jiran. Qubee dachaa, qubee gurguddaa jechuudha. Warri gadi kun immoo qubee dachaa, qubee xixiqqaadhaan kan isaan barreeffamanii jiran. Kana garaagarummaan isaanii namoonni karaa keessaan dhuunfaatti barachuu barbaadan yoo jiraattan WhatsApp, Telegram, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Lakkoofsi keenya Duwwaa 971 900 irra deebi'a. Duwwaa 971 900 WhatsApp, Telegram, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Kan barsiisnu Google Meet fi Zoom fayyadamneeti. Google Meet fi Zoom fayyadamnee laayivii isin barsiisna. Laayivii akkuma qaamaan barattan jechuudha. Barsaa keessan duukaa wal argaa, wal haasa'aa, gaaffii barbaadan gaafataa, barsaan keessan isinii deebisaa akkuma qaamaan barattan jechuudha. Laayivii isin barsiisna Zoom fi Google Meet fayyadamnee waan ta'eef biyyoota garaagaraa keessa kan jirtan Ameerikaa, Kanaadaa, Awurooppaa, Eeshiyaa, Itoophiyaa keessa illee kan jirtan hundi keessan barachuu dandeessu. Bilbila keessan fayyadamuudhaan hunda isaa isin gargaara. Akkamitti akka gara kilaasii seentanii akkamitti akka barachuu dandeessan hunda isaa isin gargaara. Kanaaf rakkoo hin qabu. Maatiin illee ijoollee keessan barsiisuu yoo barbaaddan saabjektii kamiifuu kutaa tokkorraa jalqabnee amma kutaa 12tti kan barsaa jirru. Kanaaf maatiin illee nu qunnamuu dandeessu jechuudha ijoollee keessan barsiisuu yoo barbaaddan. Kanaaf viidiyoo kana asuma irratti goolabna. YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatina. Viidiyoo akkasii upload yeroo goonu notification isin qaqqaba waan ta'eef YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatina. Galatooma.